Hangafni Oromoo Booranni beelaan dhumaa jira. Mangisti maal jetta ummanni beelaan dhume ummanni kun beelaan dhume yoo dhume booda eenyuun bulchita ummanni dhumeera taanaan mangisti ta'uun isin jiru bar maal jetta mangisti namoonni immoo dhageettii qabdan artistoonni keenya hundumti keenya namoonni dhageettii qabnu maaf sagaleen taan ummata kanaaf ummanni guyyuma guyyaan beelaan dhumaa jira bar hundumti keenya ana dabalate artistoonni keenya namoonni dhageettii qabdan OBN OBS miidiyaan Oromoo hundi ummata kanaaf sagalee haa taanu akkaataatti wal argine walitti mari'anne ummata keenyaaf qaqqabuu dandeenyutti haa mari'annu ani eessattis akkamittis ta'e ummata koo bira dhaabbadhuuf qophiidha iddoo barbaadanitti na waama maaliif Bujumburaan ta'in ni dhufa ummata koo bira dhaabbadha Boorana beelarraa haa oolchinu. Ummata keenya Booranaa kanarratti mootummaa maaliif hin dubbanne waa takka maaliif hin goone jennee gisee mootummaa koomannu warra garaa keessaniif yaaddan warra sabaaf takkaa yaaddanii waa'ee sabaa isin cinqee hin beeni mootummaa maaltu galche mootummaa as keessa maaltu galche kana rabbiitu fideettan ummanni kun wanna mootummaa filateef mootummaa kana filatee achi kaa'eef ummanni gisee rakkatu rakkoo keessa akka baasuuf ummata maddii akka dhaabbatuuf ummata isaa akka tajaajiluuf isin galee miti biyya jechuun ummata jechuun biyya duwwaa hin bulchu ummata waliin bulcha isin galeemi ummanni Boorana amata afurgutu lafarra haxaawamaa jiran wanni guyyaa takka inni ummata Booranaatiif saba keenyaaf mootummaan godhe takka leen jiru wanni inni gadhaabeen jiru rooba roobsisuun hin danda'in jenne maaliif rooba san ummata kanaaf hin roobsisin mootummoolee addunyaa ummanni xiyya beelaa jira jee gargaarsa maaliif gaafachuu ni danda'a inni taphattoota kubbaa miilaa naannoo Amaaraatiif miliyoona 150 gargaare ummanni kun sanii gadi taphattoota sanii gadi murtee jarri murteeffataa jiran daa'in jedhaa jiru. Yoo wanni kun akka carraa ta'e wanni tokko uumame waa tokko gochuun hin barbaachisu. Waa tokko boo'uun maal jechuun imimmaan harmee kanaa irraa haqnu kunooti aammeen asirratti kaashaappii isinii maxxansaa jira. Kaashaappii irra nu galchaati. Nama 26 miti nama 600 qabna kaashaappii irra kan galchuu danda'u. Dolara di balamas, dolara di batokos, account Itoophiyaa irratti illee warra account Itoophiyaa barbaadan immoo lakkoofsa WhatsApp tu jira isiniin maxxanfama lakkoofsa WhatsApp sana irratti yeroo haa jettanii account Itoophiyaatu isinii ba'a account Itoophiyaa irra sana irratti galchitanii waraqaa ittiin galchitan achuma irratti deebiftanii jechuudha dhumatteetti. Kanaaf waan jettan jedhaaga. Meme wadaa garuma wadaa taasisan isaanis eessatti galu abdii amma eessa bulu isaa akka goonu abshir ayyee galatoomii abdii koo mee harmeena dubbattu deeqaa tokko dubbadhu mee haadha keenya wanti dhagaame baafadhu mee yaa uummata koo wanti sinaa dhageessan ilmaan kan koo kana kan deemuudhaan rakkina kan koo kana keessaa si baana yaaduu kan ta'udha kan jedhanii karaa Dubaayitiin obboleettiin Dubaayii jirti Soodaan irraan deemne jedhanii sila Addis Abaadhaan jarri deemuu jedhanu ayyarii waa'uu jedhanii jarri immoo ijoolleen hin beekanu sabiyyiidhaan sila Jimmaa geessee Addis Abaadhaan gaheechitti dhiisee biraa deebi'e ijoolleen sabiyyiidha walumarratti dhalatanii amma immoo hangafti jaraas mana jiraana duraa mataan na duraa dhukkubee jennaan inni kun haadha kan koo rakkina keessaa si baamna ergasii akka taatee guddifatteetta amma immoo rakkina keessaa obboleettii bira dhaqee si baasa jedheenaan baroodhaa dhaqiyyenneenaan taa'abanii waan ta'e ta'anii waan namaa sangaa namaa raasii namaa qotanii barbaree dhaabbatanii siidhaan inni jarri ka'an barbareen jaraa jimmumaaf sarboo hedduutti duraa dhumte inni immoo obboleettiin immoo ayyariidhaan isin fuudhammoo yattu immoo dallaalli immoo sarboo Addis Abaatti immoo qabanii harka duwwaa hambisanii ijoolleedhaan makiinaadhaan Soodaan isin geessinanii waan jarri qaban Addis Abaadhumatti harka farankaasiin ayyariidhaan argite Addis Abaadhumatti harkaa fudhachuu jammaranii ijoolleen kan qoosiin harka duwwaa hafanii geessanii baardaadiitti immoo hidhanii waan jarri qabanu meeshaa jara uffata jaraatti baafatanii harka duwwaa hambisanii ka'anii murtii 8 achitti hidhanii harka duwwaa oofanii madda barsanii jennaan ijoolleen akka kanaan naqanii haramanii tuasii fachii qoraattii keessa deemtu. Amma miidhatti hirmee foonitti hirmee jennaan akka kanaan ijoolleen maraatuu taate bakkeetti na dura haftee asumaan immoo makiinaa ofiitiin immoo fuudhanii Soodaan isin geessinanii ijoolleen Soodaan nu geessaa jedhanu
Dhaqanii moochitti immoo na duraa dabarsanii na duraa gurguratanii yaa uummataa rabbi. You need ducats. No. I don't like him. Oh, sorry. Ka comment to any idea. Yeah. Single na. Kahon ka single na pare. I'm still single. But you have one to your husband. No. I know one. What? Ababdi. Yes. Okay. You need marriage. Yes, I want to need marriage. Yeah. You must give me in Oromo culture they have when somebody